Nasaa'iifi Muslimii Bukhaari nu sattari himatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araaramii kee maqaan gaffaari nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum kunin obboleessa kaasii ka achii ka biyya san keessa. Ajaa'iba keessaa isinii odeessa qalbisaa jagasaa baradhaa jabeessa mutacallimni tokko gaaf tokko hiyyeessa sheeka ofii kaddamee gadi qabe keessa jaalala Rabbi irra ta'isan mi'eessa inuu keessa tare Rabbitti qixxeessa sheekni kana beekee itti balfeessa kidman isa kuni boru na xiqqeessa. Yaa Rabbi jedheeni kidman kun balleessa si ol dabarsee liqii onnee keessa anaa fi isallee boru na jiseessa mushrika nu godhe wayitti nu geessa naa itti marra'i waan itti busheessa duuba ee jedhee fiigeetti dureessa bahrii yaabbachiisee darbe doonii keessa jala lixee iyyee gara sheeka isa naa birmadhaa jedheen badeena deebisa birmachuu fi dhiisiin dhageenne jagasa akka nafaa kunoo namatti fakkeessa yeroo sadi iyyee lallabee afreessa gara Rabbii boo'ee jedheen sitti dheessa sheekarraa waa dhabee na baasii as keessa birmatee fi baasee darbee buuse daarii nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata gammalee marti nutiin tallaa hin jenne akalee namni sun odeessa sheekatti yoo galee bareedna fudhatee dooniin garagalee isinitti yaadeen birmatiin malee ani duraan guddaa isin garagalee waan ol tansee isinitti tole nan baaftanii argee yoo inni naa lole ufillee baddale isinis baddale amma niyyaan kiyya achi garagale amma niyyaan kiyya achi garagale isatu na baasee baariin bahee gale ufii kidmaan dhiisuu isa tawakkalee waan tokkoon gabbaruu isatti dabale obboleeyoo yoo jaaladhe malee isuma kadhadhaa isaa baabbale waan tokko nabdadhu araara qaxxale laa ilaaha illallahu jechuutu naa gale mootii gutomne mootii adda bule lugama qabadhe farda duunaan guule toobadhe waan duraan yankiyya tole anbiyaa fawliyaan sheeknillee dhabbaarii nu saddari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata nagaya Rabbitti shakkaraa sheekniree nagaya alhamdulillahi amma najaabaya fuula Rabbiititti silaa irraa taya namni Rabbiin malee gabbare hinnaya yoo ta'e zambiyaa yoo ta'e zawliya kama hin ajajin daafan isa dhaya maaliin gabbaramtee gaafatamaa taya na gabbaraan jennee ragaa itti baya warri gabbarellee achitti wal gaya maaliif gabbartanii gaafatamaa taya homaa deebii hin qabu harka baraa taya ufii dede jedhee gaafas na daamaya gorsa ulamaa'ii numa dhagaya isaanin tuffadhe yoo jiru addunyaa waa takka deebi'aa jedheetin amaya deebin argamu ibidda bobaya itti uwwisanii kajannamii waya majayaara taachee boya waamuma ibiddaa yaa udugee toya yanni isallee zakkuumii haddaaya dubaasi yaa Rabbi yaa mootii dandaya har'uma nuu godhii yeroo nama kaaya warri si gabbaree jannataan milkaaya shirkiin hin dariini muulaanu gaarii nu saddari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum yaa bani aadamii nagayaan jiraadhaa Rabbi ajamii faayidaa jiruu kennaan yoo akkamii isaan dhageettan sun kabara akkamii Rabbitti waan maynuun hin godhin hin dhimi isatti waa makuun nama gooti jimi. Har'a wanni obseef isatu haliimi, odoo itti ka'ee jira awwaalami. Isa malee haqaan gabbaramaan kami, ka ufirraa kaasee uume dachiisami, ka lafee ijaaree godhe damiilaami, ka walitti makee dhaabe ruhii jismi, ka fedhe dulloomsee daakee godhe shimi, ka fedhe ajjeesee foon fixatte rirmi. Maaltu isa fakkaata mootii zalaalami? Fasubhaanallahil malikil qadiimi. Muhammad gabricha ka banii Haashimi, ka anbiyaa mataa hattaa ulul azmi. Tokkochummaa kiyya isaan jedhe himi, si jaaladhe malee atuu maal oltami? Haqa kee hin kenne zararaaf xiqimi, wa ajjeefteen kaaftuu anatu haliimi, furdifteen qalliftuu anatu hakiimi, dhoggadhuuf kennullee anatu kariimi, irraa maganfadhaa waswasa rajiimi. Faqul bismillaahi rahmaani rahiimi. Wa innaka la'alaa khuluqin aziimi, kamaa amartuka jedhee wastaqimi. Mee waa isin gaafadhaa duuba namaa nami nama Muhammadiin olii natti himi, waan geettichi jedheen hima dhageettami. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleewwan keenya ka keeyriidha? Maasha Allah, baga jiraattan isiniin jenna. Bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tika ofii keessa isin haa kaatu jenna. Insha Allahu ta'aalaa har'a yoo Rabbiin aalamaa fedhee darajaa salaanni subiidhaa qabdu irraa haasofna insha Allahu ta'ala. Raka'aan lamaan salaata subiidhaa ta isin agartan sun Rabbii aalamaa biratti namni isiin salaatin kasaaraa maal kasaare irraa haasofnaa. Takka takkaan na jalaa lakkaahaa naan waliin deemaa duuba. Takka takkaan na jalaa lakkaahaa, akkasuma ammallee waliifillee share share godhaa, invite illee wal godhaa, akka obboleewwan keenya martinuu irraa fayyadaman insha Allahu ta'ala. Namni salaata subiidhaa raka'aan lamaan subiidhaa sun isa dabarte kan salaatin maal dhabe waan jedhu insha Allahu ta'ala irraa haasofna duuba. Rabbiin nu haa laaffisu. Duuba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan jedhe: قال صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. Salaanni akkaan ulfaattu, salaanni akkaan ulfaattu ummata munaafiqaa irratti salaata lamaa jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Tamiif tami? Salaata subxii takkiyyuu salaata fajrii isii fi salaata ishaayiitii jedhe. Salaanni kun lamaan orma munaafiqaa irratti ulfaataa jedhe duuba. Keessatti uf laalanii, keessatti uf laalaa ka. Salaanni kun lamaan ummata munaafiqaa irratti ulfaataa, salaatuu hin danda'anii salaata kana lameen. Salaata subhiitii fi salaata ishaayiidhaa ummanni munaafiqaa salaatuu hin dandahan. Namni salaata subiitii fi salaata ishaayii salaatuu dandahe munaafiqummaa irraa nagaha bahe. Albaraa'atu min annifaaq jedhan duuba. Munaafiqumma irraa nagaha bahu. Munaafiqummaa onnee tee keessa ni jirtiif hin jirtu bakka kanaan teestiif goota duuba, keessatti uf laalta. Hadiisni nabii kennaa mastawati bantee keessatti uf laalta, ani munaafiqa moo munaafiqaa miti jecha sinii galee, ani munaafiqa moo munaafiqaa miti jechuu bakka kanaan uf laalta duuba. Namni salaata ganama subiitii fi salaata ishaayiidhaa salaate munaafiqummaa irraa qulqullaahee jedhan ummanni ulamaa'a. Albaraa'atu min annifaaq hadiisa nabii kennaa kana ragaa godhatanii, nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam athqalu salaati ala almunaafiqiin, irra ulfaatoon salaataa munaafiqa irratti ka salaanni ka ummanni munaafiqtootaa salaatuu hin dandeenne. Kami jennaan salaata ishaayitii fi salaata subiitii jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Salaatul ishaa'ii wa salaatul fajri. Akkana jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kuni tokkoffaadha, tokko jedhaa naa qabaa duuba. Waan warri salaata subii salaanni subiidhaa jala dabre dhaberraa tokko kana duuba. Kalammataa nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam waan jedhe: man salla albardayni dakhala aljanna. Albardayni alfajru wal asru. Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam namni qabbana lameen salaate jannata seenaa jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Namni qabbana lameen salaate jannata seenaa. Nabi Muhammadu jedhaa bar, salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Namni qabbana lameen salaate jannata seenaa jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Qabbanni lameen tami? Salaata subiitii fi salaata asriiti. Namni salaata subxiitii fi salaata asriidhaa salaate jannata seena nabii keenna jedhe, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Man salla albardayni dakhala aljanna. Namni salaata qabbana lameen salaate jannata seenaa jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Namni qabbana lameen salaate jannata seenaa. Qabbanni lameen tami jennaan salaata subxiitii fi salaata asriiti. Duuba namni salaanni kunniin lamaan isaan dabre ka kana lamaan hin argatin hongayere aksiisaniiti dubbiin faallaa duuba. Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah! Laal, salaata maraa subii waliin jirti maraa ka ishaayillee gizee reefuu dubbannu munaafiqa irratti agartee salaanni jabaatu salaata lama yeroo jennu subhii fi salaata ishaayiiti jenne. Giza amma jaannata seenuu kanallee subhii fi salaata asriiti. Subiin gizee lachuu ni jirti, laal, hin haftu jala darajaa isiin qabdurraa. Ganaa nuu deema, dhageeffadhaa, naa waliin lakkaahaa duuba, naa waliin lakkaahaa waan ulamaa innuu dabarsanirraayii. Kun akkana jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ka sadaffaa irra jirra. Lan yalija annaara ahadun sallaa qabla xuluu'i shamsi wa qabla guruubihaa. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam: lan yalija annaara, ibiddan seenu, abadittuun seenu ibidda eennu? Lan yalija annaara ahadun sallaa qabla xuluu'i shamsi wa qabla guruubihaa. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam: ibiddan seenu namni osoo aduun hin bahin duratti salaate. Salaanni aduun osoo hin bahin duratti salaatan tami? Salaata subhiiti, naa qaba. Akkasuma osoo aduun hin dhihin duratti ka salaate salaata asriiti. Namni salaata kanniin lamaan salaate ibiddan seenuu jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wayyaa milkii ummanni Muhammad irraa rafutti jirtu rabbi itti nu haa dammaysu. Yaa obboleewwan keenna, rabbi nutti hin ulfeessinii, rabbiin itti nu haa dammaysu. Yaa obboleewwan keenna, dubbii laaftuu miti, dubbii laaftuu miti. Duuba namni agartee osoo aduun hin bahinii fi osoo aduun hin dhihin salaate, osoo aduun hin bahinii fi osoo aduun hin dhihin salaate, maal jedhe nabiin keenna? Ibidda hin seenu. Lan yalija annaara jedhe. Lan yalija annaara ahadun sallaa qabla xuluu'i shamsi wa qabla guruubihaa. Akkana jedhe duuba. Meeqaffarra jirra? Eenyuun naa waliin lakkaahu jira? Meeqaffarra jirra? Haa, waan namni salaata subxiidhaa yoo dhabe kasaaraa namni salaata subiidhaa dhabe argatu meeqa lakkaahu jirra? Qaaman as jirtan malee sammuun na bira hin jirtan jechuu. Sadi lakkooyni, amma afraffatti dabru jirra. Afraffaa isinii dubbachuu deema, afraffaa isinii dubbachuu deema. Afraffaa nabiin keenna waan jedhe alayhi salaatu wassalaam:. Man salla subha fahuwa fi zimmatillah. Man salla subha fahuwa fi zimmatillah. Namni salaata subiidhaa salaate suni baallama Rabbii, nagahummaa Rabbii keessa jira jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Sun nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nagaha isa godhe. Man salla subha fahuwa fi zimmatillah. Suni nagahummaa Rabbii keessatti tahaadha, amaana Rabbii keessatti tahaadha namni ganama salaate jechuudha. Namni salaata subiidhaa salaate nagaha Rabbii keessatti tahaadha. Nama Rabbiin nagaha kenneef, ati nagaha rama Rabbiin jedheen, tika Rabbii keessa jira duuba. Subhaanallah. Gaafa tokko ilmi Abdallaa ilma Umarii, Umarii ilma Khaxaabii, ilmi Abdallaahiidha. Hajjaaj bin Yuusuf nama tokko ajjeesi jedhee itti ajaje. Dhaqee gaafate, har'a salaattee gana salaata subiidhaa jennaan, ee jedhe gurbaan. Kanaafuu nama Rabbiin nagaa kenneef jedhee biraa deebi'e, nama Rabbi nagaa kenneef ani hin ajjeesu jedhe. Hadiisa kana daliilfate. Hadiisa kana daliilfate. Sun nama Rabbi nagaa kenneef subhaanahu wa ta'ala. Nama Rabbi amaana kenneef. Man salla subha fahuwa fi zimmatillah. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedha. Suni zimmaa nagahummaa Rabbii keessatti tahaadha jedhe. Man salla subha fahuwa fi zimmatillaahi. Afur dubbanne, ka amma shanaffaa seenuu deemna. Duuba nabiin waan jedhu alayhi salaatu wassalaam: من شهد العشاء في جماعة كان له قيام نصف الليلة، ومن صلى العشاء والفجر في جماعة كان له قيام الليلة. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rabbi nu haa laaffisu kaayaa obboleewwan keenna. Namni salaata ishaayiidhaa jama'aa waliin salaate akka nama walakkaa halkanii guutuu dhaabbatee salaatetiyya, akka nama salaata leeyliidhaa walakkaa halkanii guutuu dhaabbatee salaatetii jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Namni immoo salaata subhiitii fi salaata ishaayillee jama'aa waliin salaate akka nama halkan guutuu dhaabbataa buleeti ajriin isaa jechuu. Ajriin isaa, mindaan inni Rabbi biraa qabu, akka nama halkan kana osoo hin libsatin akkasitti agartee kaa Rabbii waliin haasayaa buleeti, kana malee ilii halkan guutuu salaataa buleeti. Mee laala ajrii inni qabu subhaanahu wa ta'ala. Ganamuma ol kaatee jama'aa waliin salaata agartee kaa waajibaa salaatuun, salaata ishaayii jama'aa waliin salaatuun, salaata subiidhaa jama'aa waliin salaatuun daraja hagana ga'u sii qaba. Sihii halkan ol kaatee dhaabbachuu hin dandeenye kana akka nama halkan guutuu dhaabbataa buleeti. Allahu akbar. Rabbiin yaa obboleewwan keenna mindaa hagana geettu gurguddoo tanarraa Rabbiin agartee duwwaa nun godhin. Duuba Rabbiin duwwaa nun godhin kaa waan hagana ga'u kanarraa. Wallaalaa fi shayxaanaa fi nafsiyaan nu taphattee bifa kanaan duuba agartanii baaba biraa keessa nu naqu jirti. Duuba meeqan geenne? Eenyuun naan waliin jira? Haga meeqaa lakkoofne? Kasaaraa namni salaata subiidhaa agarteen salaatiin kasaare shan dubbannee jirra. Duuba shan dubbannee jirra. Isinii galee? Salaata subiidhaa salaatuu darajaa isiin qabdu, namni isiin salaatin immootuu waan inni dhabe, hadiisa nabii keennaa daliilfatanii waan nuu himanirraa waliif himu jirra. Duuba من شهد العشاء في جماعة كان له قيام نصف الليل jedhe. Namni jama'aa agartee kaa salaata ishaa'ii jama'aa waliin salaate cinaan leeyliidhaa agartee isaaf tahaadha jedhe. Halkanirra akka nama cinaa leeyliidhaa agartee guutuu dhaabbataa buleeti jechu. Ka akkasuma fajrii fi ishaa'illee immoo jama'aa waliin dhaabate ka qiyaami leeylati jedhe. كان له كقيام الليلة akkana jedhe. Duuba. Rabbi nuuf haa kennu yaa obboleewwan keenya. Ka jahaffaadha. Nabiin keenna waan jedhe alayhi salaatu wassalaam: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ويجتمعون في صلاة الصبح والعصر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم الله وهو أعلم كيف وجدتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وآتيناهم وهم يصلون. الله أكبر، الله أكبر. Namni salaata asriidha, salaata subiidha, salaata asriidha, salaata subiidha hin salaatin, wallaahi way waa kasaare. Kasaaraa akka namni sun kasaare namni biraan kasaarre kasaaraa guddaa yaa obboleewwan keenna. Yaa subhaanallah, nabii waan jedhu alayhi salaatu wassalaam: malaa'ikaan agartee isiniin keessatti wal tareeffattii jedhe. Ta ganama dhufteetiniin jette haga asrii turteetii, ta biraa asrii dhuftee irraa fuutee sun deemti. Eegasanii akkasii sunillee dhuftee bultee, ganama agartee tuun dhuftee irraa fuuti. Akkanatti sa'aa asriitii fi sa'aa ganamaa kana keessatti malaa'ikaa wal jijjiirti. Ta'i bulte akkasitti deemti, tuun akkasitti asrii gad dhufti, akkana wal jijjiiran. Duuba ilma namaa kanarratti akkana wal tareeffatan. Duuba yeroo wal tareeffatan kana achirraa ka'anii gama Rabbii isaaniititti ol deebi'a. Warri ay bule gama Rabbii deebi'a. Ganama subii warri kun irraa fuudhe, warri as oolellee galgala ni deema, warri kun irraa fuudhe, akkana wal tareeffatan. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan gaafata: "Kayfa taraktum ibaadii?" Gabarran kiyya akkamin lakkiftan jedhee gaafata Rabbiin. Isaanii salaatu jiru dhaynee, isaanii salaatu jiru biraa dhufnee jedhaniin. Duuba gizanu dhaynullee salaatu jiran, gizanu amma biraa deemnullee salaatu jiraniya. Allahu akbar! Maqaan isaanii sajjalamee jira. Duuba agartii achiin keessatti warri sa'aa san hin salaatin, ka salaanni sun agartee ka isaaniif hin jirre, maqaan isaanii maqaa warra agartee achii san keessatti galmaa'ee hin jirure. Wayyaa rakkoo nama sanii isinii galee? Yaa subhaanallah, malaa'ikaan ganama dhuftee deemti, tuun asrii dhuftee deemti. Giza dhufan agartee martinuu wal tareeffatan. Namni agartee kaa asrii fi subihii hin salaatin maal kasaare jennaan, maqaan isaa achiin keessatti hin galmeeffamne, ni kasaareya kana jedhan ulamaa'in. Maqaan isaa warra san keessatti hin galmeeffanne. Galmee malaa'ikaan gizee san fuutee oliin kuttu, tatuun illee agartee dhuftee eegasanii fuutee oliin kuttu, galmee lachuu keessa hin jiru, ka subiillee keessa hin jiru, ka asriillee keessa hin jiru re. Rabbiin gizee gaafatu maal jedhan? Nuti isaanii salaatutti dhaynee, akkasuma isaanii salaatu biraa deemnee jedhaniin. Duuba mee tiree duuba agartee warri salaata subii irraa rafu, yaa obboleewwan keenna. Meeti duuba yaa obboleewwan keenna. Kanaafuu yaa obboleewwan keenna, yeroo ammaa keessattuu namni uzrii himatuu hin danda'u. Telefoonni agartee harka namaa guute yoo keyrii dalaguu dide malee, namni fuudhee agartee akka isiin nama kaaftu, akka isiin azaantu, akka isiin nama kaaftu gurra ufii jala kaayatanii yoo rafan, ufiin sitti iyyiti. Sa'atii irra galfattee yoo jette ufiin sitti iyyiti. Duuba ufiin sitti iyyiti. Haala kanaan agartee kaa salaanni subiidha akkas hin dabarre godhuu dandeetta. Salaanni gizee hedduu namni hirribaan agartee nama jala dabru salaata subiiti. Akkasitti uf kaasuu sinii galee, akka ajrii mindaa guddaa kanan dhabne, akkan kasaarre. Salaata subiidhaa malaa'ikaan agartee wal tareeffattu kun sihii rafutti jiru, sihii ufirraa quba hin qabne, ka guyyaa Rabbii waggarraa waggatti warra subii salaatuu hin dandeenye jira. Gariin namaa halkan taa'aa bulanii, filima laalaa bulanii, yeroo agartee salaanni subiidhaa gahe san rafan. Ka salaata subiitiif agartee daqiiqan gabaabduun hafte yookiin sa'an takka hafte. Yaa obboleewwan, Rabbii keessan sodaadha. Subhaanallah! Waan biraa dhiisiitii ati salaatuma sunnaadhaa ka leeylii halkan ka'anii salaatan kana yoo sababa ati isa salaatuu fi salaanni subiidhaa kasi dabru taate dhiisuu qabda. Salaanni subii waajiba. Salaanni subii waajiba. Leeyliin agartee salaata sunnaati. Kanaaf salaata sunnaatiif jecha salaata waajibaa hin balleessan. Homa keyrii irrattuu jechuu barbaadeeti. Amma sila halkan ka'anii salaatuun kheyri. So leeylii salaatuun adabre rakkoo maal qaba wanni jedhan hin jiru. Dhoorgaadha. Atiin mee ka leeylii sanis hin salaanne, ka Qur'aana Rabbiitis hin qaraane, osoo teettee agartee muuziqaa adda addaa dhageeffattu, osoo teettee filima adda addaa laaltu halkan siin dabree salaanni ganama subii si dabruunoo. Kun hojii keenna re. Rabbi nu haa sattaru yaa obboleewwan keenna. Yeroo ammaa ilmi namaa kanaan imtiyaaname. Keessattuu telefoonni fitnaadhaa gurguddaan kun haga gaddi duude. Haga intarneetaan walitti ba'e ilmi namaa kanarra bula. Wanni masjiidni Rabbii agartee ganama qullaa ta'uuf kana malee waan jiru duuba. Sinii galee? Kanaafuu yaa obboleewwan keenya ufaa eeggannu. Gara fuulduree Rabbii deemuu deemna. Akka guyyaa borii hin kasaarre. Kunoo namni salaata subiidhaa hin salaatin khasaaraa inni khasaare warri ulamaa'aa wali qabanii nuu laakkahan, Rabbiin isaanirraa haa jaalatu, warra bifa kanaan nu dabarsan. Namni salaata subiidhaa hin salaatin khasaaraa inni kasaare jedhanii lakkoofsan lafa kaayanii, duuba lakkoofsa itti godhanii akka abbaan keessatti uf laalutti nu dhiyeessan duuba. Sinii galee? Kasaaraa xiqqoon kasaarree quba qabaadha. Yaa subhaanallah. Yaa subhaanallah. Duuba jaha lakkoofnee jirra. Torbaffaa irra jirra. Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam waan jedhe: bashir ilmashaa'iina fi dhalaami ila almasaajidi binnuurin taammi yawma alqiyaamati. Allahu akbar, Allahu akbar. Bashir ilmashaa'iina ila almasaajidi binnuurin taammi yawma alqiyaamati. Gammachiisiyaa eenyun? Warra deeman, gara masaajida Rabbii warra deeman gammachiisi. Maalidhaan? Ifaa guutamaa ta'een guyyaa qiyaamaadha. Guyyaan qiyaamaa guyyaa dukkanaati ka. Guyyaan qiyaamaa guyyaa dukkanaati yaa obboleewwan keenna, abbaa Rabbi irraa bariisise malee. Akka hadiisa keessatti nabiin nu wassafetti, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, guyyaa qiyaamaadhaa namuu agartee dirree qiyaamaa sanii yeroo walit qabame namuu waan gabbaramu jala deemaa jedhe. Namuu waan gabbaru jala deema. Ka dhagaa gabbarullee dhagaa waliin gara ibiddaa dabraa, ka aduu gabbarullee, ka ji'a gabbarullee, namuu waan gabbaru waliin gara ibiddaa deema. Duuba namni dirree qiyaamaa sanitti hafu ummata mu'mintootaatii fi ummata munaafiqaati. Ummanni munaafiqaallee Rabbuma gabbaran. Kanaafuu namuu waan gabbaru jala deema. Warri kunillee waan gabbaran eegan. Wanni isaan gabbaran Rabbi. Rabbiin achitti itti dhufa subhaanahu wa ta'aala, ammaa maa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi. Yeroo achitti itti dhufe Rabbiin, "Isin maal asii eeydan?" jedhaan. "Nu Rabbii keenna eeynaa" jedhaniin. "Namuu waan gabbaru jala deeme, nullee Rabbi gabbaraa turre, Rabbii keenna eeynaa, isa jala deemuuf" jedhaniin. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, "Rabbii keessani" jedhaan. "Rabbii keessanii mi?" jennaan, "Ati Rabbii keennaa miti. Maaliif?" jennaan, "Sifa Qur'aana keessatti si agarre saniinii miti ka amma si argu jirruuya." Rabbiin eegasanii sifa Qur'aana keessatti isaan isa argan saniin itti mul'ata. Haala saniin namuu agartee Rabbii isaatiif suyuuda yeroo san. Yeroo suyuudan san ummanni munaafiqaa suyuuduu dadhabaa jedhan. Duuba bakki itti munaafiqaa fi mu'minni itti addaan fooyamu bakka kana. Duuba maaliif jennaan, inni Rabbiif hin salaanne, na argiif na dhagayiif salaate, nama sobuuf agartee ka gad jedhee ol jedha malee haqiiqadhaan hin amanne. Duuba inni keessi isaa kaafira. Yaa subhaanallah, akkasitti duuba inni dadhabata. Duuba haga funqur jedhee duyda duuban lafa dha'utti suyuuduu dadhabee jecha, akka namni gadi jedhee suyuudu kana. Eegasanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata dirreetti hafansan guuree Rabbiin ittiin qaceela. Rabbi jala deemanii ammallee ifaan isaanillee isaan jala deema. Jihaa mirga isaanitiin, jihaa fuuldura isaanitiin ifaan akkana deema. Warri munaafiqtootaa duuban agartee osoma deeman ifaan harkatti dhaama. Ifaan harkatti yoo dhaame, "Nu eegaa, nu eegaa, ifaa isinirraa qabsiifannaa," jedhanii lallaban. "Ifaa nuti asitti hin qabsiifanne, deema, duyda duubatti qabsiifanne, achi qabsiifadhaa," jedhaniin. Gaafa addunyaa jirru qabsiifanne. Yaa subhaanallah, itti dukkanaaya jechu. Kanaafuu hadiisa kanaan keessattillee Nabiin maan nu ibse? Warra gara masjiidaa deeman gammachiisii بنور تام يوم القيامة. Allahu akbar! Warra halkan dukkana keessa gara masjiida Rabbii deemu, ka agartee kaa ganama subiidhaan dukkana keessa gara masjiida Rabbii deeman jechu kana agartee ifaadhaan gammachiisii. Har'a agartee dukkana keessa deemtaa, bor ifna naa quba qabaadhu. Dildila jahannam wanni irra dabruu dadhabee namni itti kufuuf tokko dukkanaa beeki. Yaa subhaanallah, munaafiqni achirra dabruu hin danda'u dukkana saniif. Warra kaawwan ifa dura fiiga. Laal, warra mu'mintoota jihaa mirga isaaniitiin, jihaa fuuldura isaaniitiin leen akkana ifaan dura fiiga. Munaafiqni duubaa lallabatee, "Dhaabbadhaa, maal nuti agartee ka kanan taane, isinii waliin hin taane, akkas hin taane," jedhanii gana warwaata biraa gadi fidan jechu. Duuba Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, "بشر المشائين في الظلام إلى المساجد بنور تام يوم القيامة." Hadiisa ajaa'ibaati. Gammachiisi warra deemoo ta'an jechaadha dukkana keessa gara masjiida Rabbii بنور تام يوم القيامة jedhe. Ifaa agartee guuttamaa ta'een guyyaa qiyaamaadha. Ma'anan dubbii ifaa guututu isinii jira guyyaa qiyaamaadha. Guyyaa namatti dukkanaa'u san isinitti hin dukkanaa'u, ifa isinii jira jedhii gammachiisiya. Allahu akbar! Way waa kasaaree namni agartee ganama subii ofirraa rafe. Duuba ifaa agartee guyyaa qiyaamaadha argatan san dhabere. Namni san dhabe, kasaaran sanii olii maaltu jira, yaa obboleewwan keenna? Duuba salaata agartanii subhiidhaa dhabuun rakkoo isiin namatti fiddu rakkoo xiqqaa miti, yaa obboleewwan keenna, rakkoo xiqqaa miti. Kanaafuu hin rafinaa, yaa obboleewwan keenna. Ganaa hirriba agartanii kaa keessaa dirra garan galfanne, hirriba ajaa'ibaa Rabbiin isin raffisa subhaanahu wa ta'ala. Har'a agartee yeroo gabaabduu san shayxaanni lafassi qabee hin ka'in siin jedhee qabbanaa fi waan gariin osoo azaana dhaga'u rafa. Wallaalli waan naman goone hin qabu. Ijoolleen garii yeroo isiin abbaa isaanii soban sinii galee, ijoolleen gariin yeroo abbaa isaanii soban maal dalagan? Dur biyyatti ijoolleen dargaggeeyyiin tun zaawiyaa agartanii ijaarattee, hulaa duratti agartanii, mana duratti zaawiyaa kophaadhaa ijaaratanii galan. Abbaan gariin ni lolan. Rabbi isaanirraa haa jaaratu abbootii akkasii. Kaa salaataa jedhanii ganama agartee ka ufiillee ka'ee abbaan salaatee jalallee kakaasa. Achumaa bakkuma ciciisanii tokko imaama ta'ee, tokko immootu kuwwan agartee duyda duuba bakkuma ciisuu bar. Namni martu Faatiyaa qara'ee waytii inni gaggeessu, "ولا الضالين" yoo inni jedhu, "Aamin" jedhan wal jala. Suuraa biraallee qara'ee, "Allahu akbar, Allahu akbar," akkanatti duuba abbaa sobanii beeki. Wallaahi, wallaalli waan naman goone hin qabu, yaa obboleewwan keenya. Ummata kan amma hirribni illee ittiin jiru, hirribni irraa gale. Nama akkanatti agartee ka Faatiyaa qara'ee, suuraa biraa qara'ee akkanatti abbaa sobuuf akkana dalagu, wayii hirribni wayii itti jira. Maaltu akkana itti taphata duuba? Shayxaana akkana itti taphata. Oluma kaatee gadi buutee bishaan san ofirran baasinii jechuu bar. Achii dunuunfatee kunu akkanatti nama soba jechuu, yaa obboleewwan keenya. Kanaaf Rabbi nu haa sattaru, Rabbi iimaana nu haa kennu, yaa obboleewwan keenya. Kanaaf ammaan kana namni martinuu agartanii kaa waa barattanii akka agartee kaa yeroo ganama subiidhaa kana, salaanni ganama subiidhaa kun akka isin hin dabarre, salaata ganama subiidhaa tiifadha. Wanni qaraatii callaa miti, itti dalaguu Rabbiin namarraa fedha. Huji ka sahaaban Nabii kennaa ittiin milkaa'anillee huji. Wanni namarraa barbaadamu hujiidha. Rabbi nuu haa laaffisuu. Du'aa illee itti kadhadhaa, Rabbii keessan itti kadhadhaa, ijtihaada itti godha. Tokko akkuma asiin duratti gizee hedduu dubbannu, maasiyaa dalagutu kayrii tana agartee dalaguu nama dhoowwa. Maasiyarraa fagaadha. Maasiyaa dalaguun kayrii dalaguu nama dhoowwiti. Hasanul Basrii gaafatanii gaafa tokko, rahimahullah, maaliif nuti salaata leeyliidhaa kana halkan kaanee salaatuu hin dandeenye jedhanii gaafatan. Waan jedhee deebise duuba: cubbuu isin dalaydaniifi jedhe. Ani zambii takka dalagee, cubbuu takka dalagee, sababaa saniif ji'a 5 guutuu salaatuu dadhabee jedhe. Salaata leeyliidha ji'a 5 guutuu agartee salaata leeylitti irraa dhoorgamee jedhe. Duuba salaatuma leeylii ka'ee salaatuu dadhabee jedhe ji'a 5 guutuu. Imaamni guddaan sun, subhaanahu wa ta'ala, sababaa dilii takkaatiif, sababaa dilii takkaatiif. Ajiib! Diliin akka isiin itti waa nama dukkaneessitu laala, akka isiin itti qoma namaa qolloftu, akka itti isiin qaama namaa qabdu kayrii dalagurraa, akka isiin itti ija namaa balleessitu, akka itti arraba namaa hiitu. Wanni Qur'aana qara'uu nama dhoowwu, ka ijaan waa agartee gara kayrii ilaaluu nama dhoorgu, ka gurraan kayrii dhagahuu nama dhoorgu cubbuu beeki. Ka qoma namaa kana dhiphisu cubbuu. Irra hedduu cubburraa argama wanni kun. Hasanul Basriin akkana jedhe saabaasanii jedhe. Fudayli bin Iyaadillee akkana jedhe. Gaafatanii jennaan dubbima kana hime. Sababa agartee cubbuutiifi jedhe. Cubbuun agartee akkana nama gootii jedhe duuba. Wani salaata leeylii isin dadhabsiise kanaaya. Nuti leeylii miti, waajibaa dadhabu jirraa. Duuba maal jennare? Isaan bar salaata sunnaa irraa wal gaafatanii akkana jedhani. Salaata sunnaa ka halkan dhaabbataa bulan kana maa dhaabbataa buluu dadhabnaa? Kanarraa wal gaafata malee ka waajibaa namni dhiisu hin jiru zabana isaanii. Kama waa nu arra waajiba dhiisu jira ree namni keenya. Masiini Rabbii qullaa kunoo. Masiiddan ijaaramuyyuu masjida xixiqqashaa kana zabana kana fooqiin takkattiin irra namni galu. Fooqiin kunoo ka darajaa afurii, ka darajaa shanii, ka darajaa jahaa, torbaa, saddeetittu ijaaramu jira. Masiinni achuma jala jira. Wannummaan fooqii takkatti irra jiru osoo gadduute masjiida ni guuta. Guutuu miti, bakka itti salaatanuun argatan. Immoo naannoo kana mara fooqiin marsee jira. Fooqii 100 keessa ka fooqiin takkattiinuu mana dhibba meeqa ofirraa qabdu, masiinni Rabbiin guuttamu yaa obboleewwan keenya. Ummanni hin salaatu jechuun isbaa kanaan barra. Ummanni hin salaatu jechuun yoo silaa ummanni salaate masiinni nama fuudhu hin jiru. Fooqii cufaaf masjiida ijaaruu qabda silaa. Duuba darajaa kana jira ammaan kana ilmi namaa. Ummanni ka agartee dilii irraa haasawutti jiran salaata sunnaa keessatti. Nu immoo salaata waajibaa keessattuu dadhabne duuba. Maal jettan yaa obboleewwan keenya? Warri asiin duraa akkasitti haasayan. Warra zabana keennatii miti. Warri asiin duraa ka taabi'iyyootaa, ka atbaa'u taabi'iyyootaa akkana jedhan duuba. Isaan salaata halkanii kana maa dadhabnee jedhan. Warra agartee sababaa dilii takkattiitiif mi'aa agartee kaaleeyliidhaa arguu dadhabee. Namni halkan ka'ee yoo salaate beeytaa mi'aa argaa, gammachuu argaa, lazzaa agartee kaa salaata sanii argaa, das jedhaa, itti mi'aaya, itti tolaa, si harkisa. Ganna 20 guutuu agartee kaa akkasitti ganna 20 guutuu itti ta'a beeya. Achi booda naa laaffate. Sababaa dilii takkattii dalaguutiif ganna 20 guutuu leeylii hin salaataa, mi'aa isaa arguu dadhabe. Achi booda argeya. Yoo akkanaa dhiiroo nuti saahibban cubbuutire. Halkanii guyyaa wani ijji teenna agartu, wanni harki keenna dalagu, wanni agartee nu keessa oollu ta biraati. Kanan nu cufe duuba, aqlii teenna kana hagooge duuba. Kanaafuu wanni isiniin jedheef cubburraa fagaadha. Keessattuu telefoona waan jedhan kana gizee gadi banan wanni ati agartu akkana gadi bannaan dubartii qullaa, dhiira qullaa, maalii maalii, waan kana calla isarra guute. Yoo waan kana agartee dhoytee bira dabruu hin dandeenye, telefoonaa qabachuun sirratti haraami jedhan. Telefoonumaa qabachuun sirratti haraami. Obboleessi keenya tokko waa'ee sanirraa baay'ee gorse duuba. Telefoona agartee qabattee yoo waan haraam muuziqaa agartee bira dabruu hin dandeenye, yoo agartee waan qullaa achi gubbaa ciisu ka isin agartan ka waliin beeynaa kana bira dabruu hin dandeenye, ijarraa qabachuu hin dandeenye, gurra irraa qabachuu hin dandeenye, daftee agartee ofirra dabarsuu hin dandeenye. Kanatu agartee ka lubbuu namaa hidhee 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 ija namaa hidhee ibaadarraa agartee duwwaa nu godhu jira. Rabbi nu haa sattaru duuba. Kanaaf nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, namni agartee ka ganama subii namni dukkana keessa gara masjiida Rabbii deeme, gammachiisi nama dukkana keessa gara masjiida Rabbii deeme, binuurin taammin yawma alqiyaamaa, ifaa agartee ka guuttamaa ta'een guyyaa qiyaamaadha jedhe. Sinii galee yaa obboleewwan keenna, tattaaffii haa goonu, haa sochoonu. Guyyaa agartanii kaa dalagaa irra dalagadhaa jennee walitti haasoynu kana in dalagadhaayyuu osoo jettee atuuf kenniteeti agartee argachuu hin dandeenye dhufa. Gaafa asirraa galan kalaas, dalagaan adda galan, dalagaan adda galan jechuu gaafa san. Duuba ka saddeettaffaadha. قال صلى الله عليه وسلم: ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها. نبين كنا كان جد صلوات ربي وسلامه عليه، raka'aan lamaan fajriidha, sunnaan lamaan salaata subiidha ati salaattu sun خير من الدنيا وما فيها. Nabiin akkana jedha عليه الصلاة والسلام, irra caaltuudha addunyaa tanaa fi waan addunyaa tana keessa jira guutuu. Addunyaa tanaaf waan addunyaa tana keessa jira guuturra caaltuudha jedha nabiin عليه الصلاة والسلام. Bara addunyaa ganda tokkoon jenne, ka biyya Arabaan jenne, ka biyya Faranjiin jenne, Ayirooppaan jenne, Raashiyaan jenne, addunyaa tana guutuu irra qabeenya jiruufi waan isii keessa jiruuf, addunyaa tana guutuu fi waan isii keessa jirurrallee caalaadha jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام. Yaa subhaanallah, namni isima callaa eeggatee tiifatee ganamuu salaate maaltu isatti hafire? Addunyaa tanaa fi waan addunyaa tana keessa jirtu guuturra caalaadha jedhe nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. Bar raka'aa lamaan sunnaadhaa ta ganama subii salaatan, ta salaata fajriidhaa dura salaatan sanni beeytaniimi. Raka'aa lameen salaata subiidhaa duratti salaatan san, nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام, isiin sun خير من الدنيا وما فيها jedha nabiin عليه الصلاة والسلام. Irra caaltuudha addunyaa tanaa fi waan addunyaa tana keessa jirarrallee caaltuudha. Yaa obboleewwan keenna, wallaahi milkii gurguddoo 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 dhabu jirra duuba. Nafsiyaan nut taphattee, shayxaanii nut taphatee jechuu. Kanaaf agartanii ganama azaana irratti namni lafaa ol ka'ee kaa daddafee waddaatee rakaa isaa lamaan salaatee, warra dhiiraa yoo taate gara masiida isaa fiigee, dubartiillee yoo taate ufirraa yoo feete masiida dhayxee, yoo feete qe'ee isiitis salaatte, milkooyte duuba. Humuu nafne duuba, milkii ajaa'ibaati duuba. Tanarraa shayxaanni akka ajaa'ibaan nama qaba duuba. Kuun halkan qama'aa bulee ganama raffisa, kuun halkan shiishaa dhugee ganama rafa, kuun agartee kaa maali telefoona agartee waliin qu'aa bulee kaanit bilbilee kaanit bilbilee. Telefoonni silaafuu ka amma meeshaan teknooloojii ture, WhatsAppii jira, imo jira, Viberii jira, maalii jira, maalii jira, kanaan walii haasayaa bulanii ka agarteen allaakkayaan hin jiru. Sa'atii isaanii akkasit dabarsanii salaanni subii isaan dabra, ganama achii rafanii jechuudha. Haala kanaan wanni carraaqu jirru kasaaraa moo milkii jennee yoo laalle argu jirra duuba. Kun murtiin feesisu duuba. Kanaaf yaa obboleewwan keenya, jajjabaadhaa. Jajjabaadhaa, uf qabuu dandaha. Uf tooyadhaa. Uf herregaa. Maal keessa jira? Hadiisa nabii Muhammad kanarraa an eessa jira jedha of laala. Akkasitti malee gorfamuu hin dandahan. Yoo ufitti himanii hadiisi nabii kennaa akkana jedhaanii, waan kana itti dalagu jira moo itti dalagutti hin jiru jedhanii uf herregan malee, yookaan namuma dhibbarra jiru uf seeta. Nama dhibbarra jiru. Kabadiin takka irraan argamin. Number one uf seeteetumaan deemta duuba. Haga halaayini sitti argamu jechuudha. Gaafati immootu agartee akka number one hin jirre ati uf agartu, guyyaa san duyda duuba deebi'anii tolfannaan hin jiru, wal jala dabarte duuba. Wal jala dabarte, arguun hin oolu, laazima. Rabbi illee inni seenoytanii. Osoo agartee hin seenofne, osoo hin nadaamoyne amma dalagadhaa. Akka ati gideen himanne kunoo Rabbii waan jedhu Qur'aanallee isin buusee, nabiillee isin ergee, Qur'aanni kiyya isinitti haasa'u jira, hadiisni nabii isinitti haasa'u jira. Alimman haasayan kun kanuma haasayan. Guyyaa borii na bira dhuftee gidee himachuu hin dandeettu. Isinii galee? Akkasi duuba janaajjanaa kana wanni addunyaa balleesse amma. Rabbi isinitti haa ajeessu. Agartanii obboleewwan keenna, Rabbi isinitti haa ajeessu. Funyaan qabadhaa, Rabbii keessan kadhadha. Didaa jalaa Rabbii keessan kadhadhaa. Wallaah, waan faayidaa namaa hin qabnetti namni yeroo ufii balleesse guyyaa borii Rabbii wal gahee eegasanii rakkina guddaa keessa seena. Duuba akkana fakkaata yaa obboleewwan keenna. Labsiin kun har'aa miti ka dabre. Nabii keennarraa alayhi salaatu wassalaam zabana dheeraadha. Kunoo amata 1440, amata hagasii dura labsiin kun Rabbii keennarraa nuu dabre, nabii keennarraa nuu dabre. Duuba ka irraa dhumaa duuba Nabi Muhammad waan jedhe: لو يعلم الناس ما في صلاة waan jedhe: لو يعلم الناس ما في صلاة العشاء وصلاة الفجر لأتوهما ولو حبوا. Nabiin keenya akkana jedha alayhi salaatu wassalaam: Ilmi namaa osoo beeke, maal beeka dhiiro? Ilmi namaa osoo beeke sawaabarraa, keyrirraa, gaarirraa waan isaa jiru jechaadha. Salaata subiitii fi salaata ishaayii keessatti ilmi namaa sawaabaa fi ajirii fi barakaa fi hasanaata kheyriin adda addaa waan isaa jirtu osoo beeke, silaani dhufaa jedhe. Salaata agartee ishaayitii fi salaata fajriidha silaani dhufaa, osoo shorroqqii illeen taate jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Osoo eegeedhaan taa'aa isaatilleen gattaa'ee lafarra shorroqee dhufe, hin dhufa malee nafuu jedhe sila. Akkana jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam: silaa lafarra shorroqee dhufa malee ilmi namaa hin hafuu, akkana jedha. Sinii galee? Akkana jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam: osoo ka beekan taate thawaabarraa, khayrirraa, ajrirraa, hasanaatarraa waan isaanii jiru osoo ka beekan taate, mindaa guddaa, ajrii guddaa, falaaha, milki waan isaanii jira salaata subiitii fi salaata ishaayii keessatti waan isaanii jira kana osoo ka beekan taate, lafarra shorroqanii dhufan malee nafanii jedhe. Osoo dhibamanii dhufuullee hin dandeenye jechuu barra. Warri beekan akkasuma dhaqaa turan. Duuba akkasuma dhaqaa turan. Rabii ibn Khusaymi ka jedhaniin nama hedduu. Duuba gaafa dhibamee deemuu hin dandeenye, gamaa gamana qabanii luka isaa lafarra harkisanii akkasii maziida geessan. Akkasin nageessaa jedhan. Maaliif jennaan hadiisa kanatti dalaguu fire. Akkasin lafarra shorroyfamaa akkasit deeman. Duuba ajrii nabiin keenna jedhe, khayrii nabiin keenna jedhe santu akka isaan hin dabarreefi. Silaa lafarra illee yoo shorroqan, yoo dhaabatanii deemuu hin dandeenye, yoo jilbiifatanii deemuu hin dandeenye, yoo fogodanii deemuu hin dandeenye illee, silaa shorroqanii dhufan malee nafanii jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Osoo ajrii silaa mindaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata subiitii fi salaata ishaayii keessatti kurfeesse ka beekan taate jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Eena nahnu duuba obboleewwan keenya kanarraa? Eessa jirra duuba nuti kanarraa yaa obboleewwan keenya? Eessa jirra dhaamsa nabii keennaa ka akkanaa kanarraa? Hadiisan babbareeddaa, labsii Rabbiin nabiin keenya nuu labse kana. Kanaaf yaa obboleewwan keenya, Rabbii keenya haa sodaannu, haa jajjabaannu. Isinii galee? Haa jajjabaannu. Wanni dhagahutti jirru kun guyyaa borii ragaa nutti tahaa yoo ittiin dalayne. Kanaafuu agartanii waan Rabbiin nu beeyse keyrii irratti wal dammaysuun dirqama nurra jiruuf irratti wal dammaysuu jirra. Waa isinirra jabaa ta'eetii miti, waa isinirra khayrii agartee ka adda addaa dalageetii miti. Waan dhaganne walii dabarsuu jechu, waan dhageenne walii dabarsuu. Ballighuu annii walaw aayaa nabiin keenna jedhe alayhi salaatu wassalaam. Ayata takkallee yoo dhageettan narraa dabarsaa jedhe nabiin keenna. Kanaafuu anillee isinitti geesse. Tuni darajaa salaanni subii callaan qabdu. Wanni har'a haasayaa oolle waa sagal haasoyne. Duuba agartee, salaanni subii haganuma callaa qabdi jechuu osoo hin ta'in, haguma irraa yaadannee warri aalimmaniillee kan irraa yaadatan nuu dabarsan isinii dabarsine. Duuba immootu isiin hagana callaa miti, hagana hedduu jirti. Kanaaf salaanni cufti darajaa mataa isii qabdi. Akkuma subiin, salaanni fajriidhaa darajaa mataa isaa qabu kana, cuftu darajaa mataa isaa qaba salaanni guutuun. Rabbiin nun kasaarsinii, Rabbi nu haa laaffisu. Duuba agartee, warra salaataa Rabbi nu haa godhu, warra soommanaa Rabbi nu haa godhu, warra sadaqaa Rabbi nu haa godhu. Guyyaa borii agartanii, hulooleen jaannataa hedduudha. Sanirraa takka hulaa salaataa jedhamtee yaamamti, takka hulaa soommanaati, tuun hulaa jihaadaati, hulaa sadaqaati, akkana jirti. Yoo salaata kana akka amma jennu kanatti eeggatanii ka salaatan taate, guyyaa qiyaamaa hulaa salaataa irraa sitti lallaban, jirraa sitti lallaban. Duuba dhuftee hulaa tana seenta. Duuba hulaa jannataa darajaa qabdi, yaa obboleewwan keenna, darajaa qabdi. Jannanni huloolee agartee saddeeti, hulooleen saddeettanuu maqaa adda addaa qabdi. Duuba yoo khayrii agartee maraatuu ka dalaydu taate, maraa seenta, namni si dhoorgu hin jiru. Taan seentee taan keessa deemta akka feetetti. Yoo garii isii ka keessaa dalaydu taate illee akkasi. Dhiirti immoo salaata tiifattee akka amma jennu kanatti waliin deemte, guyyaa borii hulaa san irraa yaamamti. Duuba hulaa salaataa. Kanaaf salaanni agartanii harkaana islaamaa irraallee eega shahaadateyniti isa dhufe jalqabarra jira. Eega Rabbi dhugoomsanii, nabii keenna agartee ergaa Rabbii ta'uu dhugoomsanii booda salaata gad dhufe. Amriin salaata akka malee jajjaba. Akkuma dura dhufe kanatti akkanuma jajjaba. Isa dhiisuun nama kafarsiifti. Isa kana immootuu salaatun islaama nama gooti, mu'mina nama gooti. Duuba kanaaf haa eeggannu isiniin jedha, haa tiifannuu. Rabbiin warra tiifatee agartee ka har'allee milkaawee borillee ittiin milkaahu Rabbiin nu haa godhu. Isiin tun ifnana fuulaatii hedduu irraa haasayanii ulamaa'iyuun waa'ee salaataa kana. Kanaaf Rabbiin agartanii kaa subhaanahu wa ta'aalaa waan baranne kana keessa faayidaa nu haa kaa'u, warra waan dhagayetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Wajazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Har'aaf asuma dhaabnaa. Insha Allahu ta'aalaa haga sagantaa akkana fakkaatu ta birootiin walit deebinutti nagahaan nuu turaa isiniin jedha. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ma assalaam, ila liqaa.